tokkummaan hojjennaan rakkoon hin injifatamne akka hin jirre gootonni duraanii himan. Jala bultiin kabaja guyyaa injifannoo Adawaa waggaa 122ffaan daawwannaa fi marii paanaaliitiin Adawaatti kabajameera. Jala bultii kabaja ayyaana injifannoo Adawaa kana nutti himuuf Taaddalee Iddoosaa Adawaadhaa toora bilbilaa irratti argama. Akka molte Taaddala. Akka molte bifa nagaadha. Nagaa. Mee haalli waliigalaa ayyaana injifannoo Adawaa jala bultiin isaa maal fakkaata? Egaa har'a ganamarraa kaasee filatanii jala bulchiinsaa kabajuuf eegalame. Ganamarraa kaasee muuziyeemii xiqqaa piroojeektii Adawaa fi injifannoo turizimii Adawaa jedhamuun bakka suuraa fi seenaan gootota waraana Adawaa irratti hirmaatan ibsu keessa taa'u eebbisuuni. Akkasumas erga eebba kanaati gara gaarreen Adawaa fi kanaan wal qabatan akkasumas dhimmoota misoomaa wal qabatan keessatti naannoo fi bakka gaarreen Adawaa kanaan wal qabatan misoomsuu fi beeksisuu fi biiroon aadaa fi turizimii naannoo Tigraay birrii miliyoona 200 ramadee hojjechaa akka jiru. Kanaanis immoo irra caalaan naannoo kana beeksisuun akkasumas immoo yoo misoome turistoota adda addaa hawwachuun galii argamsiisuuf hojjetaa akka jiran hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii naannoo Daawit Hayiluudha kan isa nutti himanii. Tole. Erga dhagaamaa jiru. Hello. Tole si dhagaan jira Taaddala. Erga piroojeektiin kun eebbifame immoo naannoo itti waraanni gaggeeffame waggaa 122 dura jechuudha. Gaarreen Adawaa irratti gootonni durii. Tole. Hooggansi goototaas akkasumas qaamolee dhimmi ilaallatu sadarkaa federaalaatti argaman bakka sanatti argamuun daawwataniiru. Tole. Keessattuu gootonni durii bakka sanatti argamanii waan kana daawwatanii yeroo sanatti gama hundaanuu biyyi kun gama meeshaanis haa ta'u beekumsaanis haa ta'u baay'ee kan duubatti hafamedha. Garuu diinni Itaalii irraa dhufee meeshaa ammayyaa fi beekumsa gahaa qabatee dhufee namoonni keenya yeroo sana tokkummaan gamtaan diina isaanii injifachuuni kun dhaloota har'aatiif beekumsa guddaa fi tokkummaa yoo jiraate dhufuun injifatamuu hin dandeenye akka hin jirre kan agarsiisu jedhanii kan yaada isaanii ibsanii. Tole. Kanaan wal qabatee egaa daawwannaa kana booda immoo marii paanaaliif ture. Tole. Mee dhimmi ijoonni marii paanaal irratti ka'e kamtu maal ture Taaddala mee ijoo isaa nutti himi? Tole egaa marii paanaal irratti wanti ka'e seenaa guddaadha. Kuni nuuf qofa miti. Biyyoota gurraacha kolonii jala turanii fi akka muuxannootti kan fudhatanii kanarraa barumsa guddaa fudhatanii kolonii jalaallee obbaasuuf kan isaan carraaqaa turanii. Garuu akka beekamu kanatti immoo maqaarra darbee naannoo kanatti misoomni akka hojjetamedha. Waaqaa qorannoo sanarratti kan dhiyaate. Tole. Garuu kana booda hojiin misoomaa akkasumas kan Itoophiyaa qofatu hin taane kan gurraacha lafa kanarratti jiru hundaa kan bilisummaa isaa hawaa ture hundaa waan ta'eef wanti iddoo kana jiru hojjetamuu akka qabudha kan waraqaa qorannoo kanarratti lafa taa'e. Gama ministeera aadaa fi turizimii fi wanti hojjetamaa jiru ministeerri deetaan aadaa fi turizimii achirratti argamanii turan isaan obbo Ramadaan Asirnaa fi. Tole. Isaanis wanti qorannoon dhiyaate kun dhugaadha garuu amma booda hojiin eegalameera. Keessattuu yuunivarsiitiin Paan Afrikaa akkasumas muuziyeemiin iddoo kana faana walgituu danda'u akka hojjetamu akkasumas misoomni garaagaraa naannoo kanatti akka babal'atuu fi hojiin eegalameera kun cimeetti dhufaa. Keessattuu wanti Adawaa irratti dur raawwatame kun gootummaa tokkummaa sabaaf sallamootaatiin injifannoon dhufe kun hammallee dhaloonni irraa kun misooma isaa irratti dabaluu akka qabudha tokkummaadhaan kan isaan dhaamsa dabarsan jechuudha. Ministeerri deetaan ministeera aadaa fi turizimii obbo Ramadaan Ashannaa fi egaa odeeffannoo namaaf qabadhe kanuma bal'ina isaa immoo oduu keenyaan itti deebina. Guddaan si galateeffadha Taaddala.